ashama kabajamtoota ilmaan oromoo qaqaliiwwan akkan fayyaa jirtu naga keeysanii naga kootii isinis bakka jirtanitti baga naga jiraatan isiniin jedha egaa har'as jechuudha akkuma baratamee barumsa koon qabadhee isinii dhufee jira jechuudha barumsichi keenya har'aadha itti deemnee kan wajjin ilaalu ta'a maal akka isiniif qabadhee dhufe jechuudha barumsichi keenya har'aadha haala kamiiniin akka fuula mobaayila keenyaa wilpiiparii ajaa'ibaa 4K kan ta'e jechuudha haalitii qutaqqaahuu qulqullina ol aanaadhaan fuula mobaayila keenya irratti bifa viidiyootiin deeffachuuf kan nu gargaaru jechuudha appilikeeshinichi guutuutti tolaan Play Store irraa argachuu dandeessan. Kanaaf mee isa kanaan gana jecha warroonni hanqarraadhaa YouTube channel kiyya hin beekne takkaahuu haaraa taata yoo jiraatan baga nagaan dhuftan koottaa isiniin jecha subscribe like share gochuun akkasuma Telegram koo barsiisaa Oromoo Arsii Dudulaa app jedhus achumaan akka follow gootanii takkaahuu join gootanii isiniin jedha. Isa kanan gana jecha akkasuma immoo YouTube khii lammaffaa gadaa bilisummaa nutur kan jedhu subscribe godha YouTube khiyya kan awwala barsiisaa Oromoo Arsii Dudulaa app kan jedhu jechuudha waan na jalaa ugguramee jiruuf maquma sanii YouTube haroo banee jira amma barumsa guyyaa guyyaadhaan irratti isiniif dabarsaa jiru kana jechuudha asumaan subscribe godha isas koottaa nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadha wal fayyannee walirraa haa fayyadamnu isiniin jecha amma gama barumsichaatti isin dabarsu barumsichi keenya har'aadha appilikeeshinichi keenya isa kana jechuudha HD Wallpaper kan jedhu kana ni banna appilikeeshinichi kana erga bilbila keenya irratti gadi buufneen booda jechuudha ni banna wagguu banne haal kanaanin hayyaman nu gaafatu ndaqaninee fi kallattii kana nu fida wagguun kallattii kana nu fideetiin jedhee jala kana fakkii audio jira waa shantu jira shanan keessa jala kana fakkii audio tabsiisan ka fakkaatu jala kanatti isa kanarratti deebifna jechuudha fakkii video kana to'ina bifa viidiyootii mobaayila keenya irratti waan tokko deeffachuudhaaf jechuu fakkeenyaaf anamma akkuma argaa jirtan kanatti mobaayila tiyya haala kanaanin kunniin martuu bifa viidiyootiin fakkeenya mee amma bishaan yaa'u kana haa gadi tuqu akkuma isin argaa jirtan jedhee yaada kunoo isa kana jechuudha kan xiyyeerra jiru kana isa kana al takka yoo gadi tuqeetiin jedhee maallaan jedha gadaabuu eegi jedha yaa'u parsentii 50 ga'e jechaa jira akkuma irratti gadi dhaheen haa ta'u garuu inni parsentii 50 geenye reef takka jedhee eegalee hin turu jechuudha ammaaf kun kiiloobaaytii xiqqaadha meegabaaytii takka hin geenye 131 kiiloobaaytii jechuun baay'ee tokko xiqqaadha kanaaf walumaa galatti haala konnekshinii keessan irratti hundaa'ee hanga amma an ture kana isin 4-5 illee gad buusuu dandeessan xiqqashuu konnekshinii kiyyatu dhaabba xiqqashuu rakkoo qaba miila kana waan ta'eef saniif barumsa isin dabarsuu isin irraa turaa jira kanaaf mee walumaa galatti haala kanaan beeksifni hogguu dhufee jedhee gubbaa irratti eksii tana nee keessa baana dhooyne jechuudha haala kanaan erga beeksifni kun dhufeen booda gannuuf bu'aa hoggoonni gannuuf bu'ee jedhe fakkeenyaaf bifa amargitan 38-75 jedhee amma kunuuti haala kanaan jechuudha nuti eessatu hin jennaan bakka xiyya gadi qajeeltu jidduu keessa gaalarii ka jedhu jira heertii kun fakkii onnee ka qabu jira nuti qixxee keessa xiyyaa gadi qajeeltu jalaan isiitu hin jechuudha wagguu isiitu hin eetiin jenne haala kanaan amma HD Wallpaper jedha Sit Wallpaper kan jedhu kan lammaffaa jiru kana nitu hin jechuudha Sit Wallpaper kana wagguutu hin eeteen home screen irratti wagguu qulfiin baname akka mul'atu barbaadamoo home screen in the look screen lakki yeroo screeniin qullofamee fi yeroo banaa jirullee isu kan mul'isu barbaada fakkeenyaaf adam lachuu haa filadhu mee gabaabatti lachuu filadhee sin agarsiisu haala kanaan fakkeenyaaf filadheetiin jira jechuudha wagguu filadhee jedhe keessa baa wanti biraan irraa hin eeggamu kunooti akkuma argitaniin Wallpaperiin kiyya amma hin deemaa jira jechuu bishaan yaa'u irra jira yoo qullofamee fakkeenyaaf cufee isinitti agarsiisu bifa kanaan cufeellee yoo isinitti agarsiise jechuudha haaluma amma argaa jirtan kanaan kuno akkuma argitan kanaan jechuudha kunooti yeroo qulfii jirullee yeroo banaa jirullee feenu ammoo nuti yeroo qulfii dhiibne yeroo kaan irra deeffachuu dandeenya kunooti bifa kanaan jechuudha haala kanaaniin fayyadamuu dandeessan jechuu walumaa galatti barumsichi keenya karraadhaa asuma irratti nu haa gahuu isin ammoo like share subscribe gochuu hin dagatina akka deddeebinee barumsa kana daran faayidaa qaban isiniif dhiyeessinuuf jajjabeessaa isiniin jecha hanga barumsa birootiin walitti deebinutti bye bye